Abbaataan michuu koo. Deemanii Israa'el isin haa fuudhu waa'ee Israa'el si haa fuudhu, maallaa irra Abbaa badhu. isaan bidu'aaf jireenya keessa jiru. Eh? Abbaa tamaam. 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 Hee abbaa tamaam. Wuu ijaarsi Fuudha abbaa. maal? Tiru maal namatti iyyitaa? Tasin fuudhu deengadda sitti hin heerumu naan hin Boo jennaan. Israa'el isin haa fuudhu waa'ee Israa'el si haa fuudhu, maallaa irra Abbaa badhu. isaan bidu'aaf jireenya keessa jiru. Eh? Abbaan isaan bidu'aaf jireenya keessa jiru. Abbaa Saambii? Eh, Du'ani? Inni ebboo namicha. Wai maal Abbaa dhukkubsatanii? Saambii? Abbaa tamaam. Abbaa tamaam. Hindu'an, hindu'an. Lakki hinduune qoe Hin taragaa. du'an. Abbaa tamaam. Abbaa tamaam. Abbaa Saambii michuu koo. Deemanii kasaanis. Abbaa Saambii michuu koo. Abbaa Saambii michuu koo. Hinduune hinduune. Inuma du'anii. Hinduune. Inuma du'ani. Maaliif na sossobdala? Hinduune. Deengadda himataa jiru abbaa tamaam na waraana hafuura na kuta. Du'aniiru abbaan Hinduune Saambii. hin jedhe. Birii 530 koo fudhatanii turan. Abbaa Isin Saambii birii koo inuma 530 boossuani. Hin du'ani ka abbaa Saambii michuu kooti. Waa'ee michuu Michuu miti koo isin nabe birii michuu 500. koo abbaa Saambii michuu koo abbaa Saambii michuu koo. Abbaa tamaam. Abbaa tamaam. Abbaa tamaam. Guyyoo malli googaa yaa rabbi gooftaa koo. Maal abbaa tamaam hin duune kun isiniin jedhu isinis deemtanii duuka. Abbaa tamaam. Abbaa tamaam. Kaa kaa. Abbaa Saambii fayyanii Eh, 530ti. Maal 530 boossu? Abbaan Saambii michuu kootiidha malee. Kilinikii yuunikeeriin jiru kaan qaqqaban. Marfee deemaniiru. Abbaa Saambiitti koo. Anaa nyaatu. Yaa rabbi. Anaa nyaatu. Abbaa tamaam Way michuutti koo. Michuutti koo. Naa nyaatu Yaa Rabbi, abbaa abeet. Saambii koo naa nyaatu Abbaa tamaam baay'ee. na eegaa Abbaa mooshee. Saambiitti koo. Eessatti immoo fi. Jabaadhu harka kee sirriile. Laa ilaaha illallah. Abbaa Saambiitti koo naa nyaatu baay'ee. Wayicheen naa nyaatu bara kam. Abbaa tamaam makiinaa jala buutu makiinaa Gara jala kamiin kunoo eessa jettan? kunoo kunoo kilinikii Ay abbaa isaa hin jiran lubbuudhaan hin jiran. Qasadhaa fiigaa. Isa kana kamiin ofii isa kana abbaa Saambiitti koo lubbuudhuma qabuudhe. Maal taatan abbaa tamaam qasadhaa suutuma kunoo. Saambiitti koo gara kam Maal godhanii? abbaa tamaam naa Hin jiran. Bashinaa dhaabate. Yaa rabbi. Tokko hin jiran. Du'aadhuma isaanii dhaqee barbaadda dhaqaafan malee hin jiran. Abbaan Saambii hin jiran bareera. Hin jiran lubbuudhumaan hin jiran abbaan Saambii. Du'aniiru. Ay abbaa Saambiitti koo ay abbaa Saambiitti. Abbaan Saambii du'aniiru moo jiru? Namni kilinikii keenya keessatti hadha du'e hin jiru. Kilinika yuunikeeri miti kun? Qaalicha isaan furdaa sanaa Eh, isaanuma ka isa du'aniiru miti? Laa intala na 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 la waa tokko na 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 sabarsiisuudha jettee nama du'e hin fayyaniiru Lakkisi jedhe. sabarsiisuu. Du'aniiru moo fayyaniiru laa? Yaalamanii galaniiru fayyaniiru. Abbaa Saambii isaan furdaa sana. Eh, Abbaa Abbaa Saambii Saambii. baadikoo. Yaalamanii Dhibeen galaniiru. isaanii hoo maal jedhan? Dhibee onnee ture. Fayyaniituma galanii. Fayyanii galanii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jiraadhu itti xiqqoo. Kilinikni Yuunikeer galatoomaa. Kilinika Yuunikeer. Doktorota ispeeshaalistootaa fi Sab ispeeshaalistootaan Tajaajiloota nuti kenninu dhibee keessoo, baqaqsanii yaaluu giddu galeessaa, yaala haadholii fi yaala gadameessaa, hordoffii ulfaa fi yaala daa'immanii, qorannoo laaboraatoorii guutuu, altirasaawundii, qorannoowwan onnee, qorannoo paatoloojii guutuu, qorannoo meedikaalaa namoota biyya alaa deemanii, dhaabbilee dhuunfaa fi mootummaafis tajaajila liqii ni kennina, tajaajila gorsa fayyaa fi yaala adda addaa ni kennina. Odeeffannoo dabalataaf Duwwaa 9 56 55 96 86 yookaan Duwwaa 9 56 83 63 30 irratti dawwaltanii nu argachuu ni dandeessu. Teessoon keenya magaalaa Jimmaa Addabaabayii Diippoo irratti nu argattu. Kiliinika Yuunikeer. Kilinikni Yuunikeer filannoo keessan haa ta'u.